Rabbiin ilmaan keenya nu guddisu. Isinis Rabbiin jiruu gaarii isin jiraachisu. Umrii keenya immoo Rabbiin dheertuu nu haa kennu. Ammallee gaafa galli keenya geesse immoo laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah jedhee macarrashaa jettee isaa nama laa ilaaha illallah ta'e Rabbiin haa godhu. Isaan jireessa Rabbiin jannataan isin haa kaffalu. Umrii dheertuu, rizqii bal'aa, haadha manaa keessanii wajjin, ilmaan keessanii wajjin, tawfiiqaan, barbaadaan, jaalalaan Rabbiin isin haa jiraachisu. Jazaa keessa Rabbii jannataan isin haa kaffalu. Baarakallahu fiikum. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jenna. Sagantaan kan keenya egaa, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, sagantaa ayyaana Ciid alfitrii sababeeffachuudhaan guyyaa hadhaa hawaasa Shanan Gibee biyya Jarmanii naannoo Baayernii walitti qabannee bakka kanatti gammachuu keenya, gammachuu ciidii, ilmaan kan keenyaa fi haadha manaa kan keenya, hiriyoottan kan keenyaa fi firoottan kan keenya waliin waammannee akka kanatti dhufnee bakka kanatti du'aa'ii goonee iida gammadaa oollee, asitti gaa hiriyoota kan keenya garaa garaa waliin waammannee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, kan naannoo kana jiranu, kan naannoo biraa jiranu dhufanii akkasitti gammachuudhaan iida kana dabarsine. Sababni walitti qabamiinsa kan keenyaa sababa gammachuu ciidiiti malee sababa biraa waa tokko hin qabu siniin jechuudha. Namni kan keenya akkuma beekamu biyya kana keessatti jiruu garaa garaa irratti jiruu dhuunfaa isaatiif fiigaa oolaa. Ramadaana keessa wal arginee guyyaa tokkollee du'aa'ii gochuudhaaf haalli nuu hin mijanne, taa'umsa lafaa fageenya walirraa fagaachuutii fi haala jireenyaa nuu mijachuu dhabuurraa waan ka'e guyyaa dhufnee walitti du'aa'ii walii wajjiniin goonu dhabuu keessaa kan ka'e, Rabbiin egaa alhamdulillahi rabbil aalamiin guyyaa hadhaa nu mijjeessee jennaani dhufnee hadhaa asii walitti qabamnee gammachuu keenya ibsataa oolle. Insha Allah isinis ulfaadhaa, galatoomaa. Sagantaa kana akka inni beekamuu fi nu gaafachuu kan keessanii fi nu ibsuu kan nu ibsuu barbaaddanii nu gaafachuu kan keessaniif galatoomaa isiniin jedha. Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Rakkoo gaa har'a ummanni muslimaatii fi ummanni biyya addunyaa kamuu rakkoo isarra jiru Rabbiin furmaata haa fiduu fi nulleen Rabbiin barana kana akkuma gammachuudhaan ittiin nu gahe bara dhufu Rabbiin gammachuudhaan itti nu haa naannessu. Nullee isinillee dabalatee, warra hadha hin dhufinillee dabalatee, Rabbiin waggaa kanaan nu gahee waggaa hadhaa immoo kan kana caaluun, sagantaa kana caaluun, bakka kana caalutti Rabbiin walitti nu qabee Rabbiin gammachuu kan keenya kan ibsannu nu haa godhu. Ilmaan kan keenya hadha xixiqqaa jiran nu guddatanii Qur'aana Rabbii baratanii, diinii Rabbii baratanii, sagantaa babbareedaadhaan insha Allah waggaa hadhaa immoo kan walitti deebinu hawwii kan keenyaa, yoo Rabbiin nu mijeesse, yoo Rabbiin nu milkeesse. Isinis Rabbiin isin haa milkeessu. Baarakallahu fiikum. Ummata kan keenya hundumaa Rabbiin nagaadhaan haa jiraachisu. Isa hojii hin qabne Rabbiin hojii haa kennuufi. Isa dhukkubsataa jiru Rabbiin haa fayyisu. Isa rakkoo keessa jiru Rabbiin rakkoo keessa haa baasu. Rabbiin milkeenyaan nu haa galchu. Ummata kan keenya, hawaasa kan keenya kan bakka kanatti hadha gammachuudhaaf dhufee asii walitti qabame nagaan galaa. Ulfaadhaa, galatoomaa. Hawaasa keenya Rabbiin naannessee waggaa kanaa waliin nu haa ga'uun jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Jazakallahu khairan. Mubarak, Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Waan ijoollee Jimma Abbaa Jifaar, Allahu kamara isitu jira, yaa Rabbi na dhagahe. Ta achi jirtullee, ta ai jirtullee, ta garana jirtuuf ta garana jirtullee, bakka jirtutti afaan isii tokkocha naa tayuu, yaa Rabbi na dhagahe. Wiirtuu Caffee Sadachaa gaaddisa Odaa Ullee, erga Gadaan cabeeyyuu walakkaa jaarraa tokkoof sirnuma Gadaan bullee. Biyya mudaa hin qabne tolchee uume uumaanii, Jimma, Gommaa fi Limmuu, Geeraanii fi Guumaanii. Biyya abbaa Bogiboo, biyya mootii abbaa Reebuu, gaafa bishaan gaafatan aannaniin baasu dheebuu. Biyya abbaa Jifaarii. Mootii bara dukkanaa ifaan akka addeessaa, qaroo fuulleetti argan eenyuun hin sin fakkeessa. Hayyuu diippiloomaasii daandii agarsiisanii, kopheef mana fincaanii jarayyuu barsiisanii. Dursa qarooma hundaa hubadhu, mootiin Jimmaa nagayaa fi jaalalaa yoomiyyuu isaaniif dhimma. Hogganaa deemsa beekan eessarraa garamitti Bara sana masjiida ijaaran haraamitti. Gabroomsaaf hin gugguufne daangaa tiksee dhaadata. Kanaafuu bara baraan seenaan isaan yaadata. Ajjeeseen du'a malee biyya laaddu ormatti, amantaas hin jijjiiru citeen bada mormatti. Jedhaniitu gootummaan onnee ofirraa fidanii Minilik gabroomsichaaf tasa buluu didanii. Simboo qabeessa mootii dhalootumaan tolanii gamnummaan hunda dursu hin mo'amne lolanii. Bara hin qaroomnetti qaroo egereef akeeku hogganaa jijjiiramaa gamanaa gamaan beeku. Bulchaa bulchiinsa haqaa hayyuu moggaasa maqaa fakkeenya fudhu saajaa walqixxee fi sabbataa dhalootaaf dabarsina seenaa keessan gabbataa. Qulqulluu alaa keessaa tasa hin qabne xurii masaraan nuuf ragaadha qarooma keenya durii. Lafee dugda biyyaati warqeen cooceetti marge re'ee isaa faana bu'ee kaalitti dursee arge. Buna faajjii araaraa kan nurraa buusu cubbuu namni duraan tamsaasee abbaa joobira abbaa lubbuu. Arjooma rabbii keessaas nuuf kenname badhaasaa ormi immoo nuu saamuudhaaf dhoksee walitti tasaasa. Geejjiba feete kortee yoo dhufte gibee gamaa jaalalaan sisimatee wal'aana dhibee namaa. Balalli garaan isaa qulqulluu bonaaf damma boroonii ofii ga'ee ormaaf laata hin dhalanne waroonii. Warra sanyii mootii birmattuu iyya koo Jimma Abbaa Jifaar sin jaalla biyya koo. Magariituu lafa kee faranjiitu kajeela jaalala kee mo'amee dabeessatu qajeela utubaa biyyattii yookaanis dagalee sin jaalladha Jimmaa sin dhaaddadha sin utubaa biyyattii yookaanis dagalee siin dhaadanna Jimma ol kaafnee sagalee. Goototas ni qabna barachuu feenaanii hojii boonsaa qofa akkan faarsu seenaanii. Gabrummaarra duuti caaluu hubattanii dungoo nuuf taatanii kan nuuf gubattanii. Bilisummaa keenyaaf kan nuuf taatan aarsaa jecha kamiin ibseen dandeessiin faarsa. Bara hedduu dhokatte seenaan keessan golatti wareegaan har'an geenye malee miti tolatti. Gootota shanan gibee osoo hin qabaatiin cubbuu haqaaf haqaa qabtanii warra nuuf taatan lubbuu. Gootota shanan gibee osoo hin qabaatiin cubbuu haqaaf haqaa qabtanii warra nuuf baaftan lubbuu. Eenyummaa keenya tiksuuf warra haqaaf duulanii gabroomsituu adamsuun reeffa diinaa tuulanii gootota shanan gibee yoomuu ittiin dhaadanna waggaa waggaatti miti guyyaa guyyaan yaadanna.